ንዳ በስርዓቱ በለው። ገና ሰው እናመጣለን። አንተ ለሀብት ነው የጋላ ልጅ ሁላ ነው ለቅምቅም አድርጌ የማመጣው። ገና ተጀመረ ስራ ተጀመረ። ገና ደሜን አፍሳችሁታል ዛሬ። እምብሌባ ሁሉ ተመልከት፣ ይኸው ገና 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 ተመልከት። Rahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota haadha Jaafar, akkam nagaa fayyaa gaarii jirtanii? Naguma nagaa keessanii, baga nagaa taatanii. Namni afaan Amaariffaa dhageeffachuu hin dandeenye yoo jiraate, oofii ganaa horii miti, ganaa loowwanii miti, gaallayyuu isaanuu finnaa namaa ganaa finnaa jedhani argitanii gara jabinni isaanii, gara jabinna ijoollee warra soddaa kana. Bara maraa akka biyya keenyaa sanitti bara maraa kan booyu, ka boo'ichi irraa ijji isaanii imimmaan irraan qoorre, kan beelli irraan dhaabbanne, kan wanti hundi irraan dhaabbanne gadadoon eenyu beeytanii? Oromoo qofa jechaadha. Maaliif beeytanii? Waan waliin galleef, waan waliin taaneef. Isaan bar biyya ambaa taa'anii, ijoolleen isaanii biyya ambaa ta'anii asii mallaqa hojjetanii itti erganii, mana manaan warri soddaa kun mana manaan namni meeshaa waraanaa hin qabne hin jiru jechaadha. Ijoolleen biyya ambaa teettee, biyya arabaa teettee hojjettee mallaqa ergitee akkasii bitan. Garee ijaaran, waadaa wal garsiisanii, iccitii alan baasu jedhii waadaa seeni jedhanii, waadaa seensanii garee ijaaran, garee san irratti mari'atan. Achi as garagalanii ijoollee Oromoo fixan. Tiktookii jalatti bakka maalitti eenyu acabcaabin ijoollee Oromoo malee ka isaan jala deemee acabacabu. ማን አለ ሌላ አጨብጫቢ? እውነት እኛው ነን። Numatu uf nyaachisaa. Numatu isaan jala deemee tap tap godhaaf. Numatu isaan jala deemee sagalee godhataaf. Viidiyoo waraabuuf, faayidaa viidiyoo irraa argachuu jecha. Mee ijoollee teenya hedduu isaanii ilaala. Oromummaa ofii dho'ifatanii, Oromummaa ofii awwaalanii, jara jala deemanii tap tapiin jettamoo waa hundaanuu jara jala deemanii. Wallaahi kun nama dhaga'ama. Bara maraa yookaan Harargee yookaan Arsii yookaan Wallagga yookaan Booran, yeroo hundaa kan lolli irraan dhaabbanne, kan lakkoon irraan dhaabbanne, kan gadadoon irraan dhaabbanne Oromoo. Maala galmulu Oromoon abaarsa qabdi. Wallaahi abaarsa qabdi. Akka isaaniitti maal jedhani? Mootummaan biyya bulchaa jiru Oromoodha jedhani, warri aangoo gurguddaa harkaa qabu Oromoodha jedhan. Eessa jirti Oromoon? Eessa jirti Oromoon yoo haati Oromoo akkanatti boottu? Eessa Oromoon? Yoo dubartiin gudeedamtu, yoo immootu haadhotiin akkanatti rukutamanii, akkanatti qabeenya irraa guurratan, qabeenya guurratanii haadhiisanii, akkanatti walirratti dhaabanii rasaasan walirratti nama rashanan, eessa jira Oromoon? Dhiifama, ijoolleen Jimmaa dhiifama irraa ta'a. Yeroo baay'ee abbichuu, abbichuu, abbichuu. Ammallee kana Shimallisii mataa qulfii kana Shawaa moo maali? Shimallis shimee shimee shimee, mootummaan naannoo Oromiyaa isaa bara. Adaanech, Adaanech maalibbaa isaanii dalaganii? Finfinnillee yoo taate birriin isaaniitii miti, hiyyeessarraa kaasanii ijaaraa jiranii. Birri magabara nurraa guuranii, gibira nurraa guuranii ijaaraa jiranii. Wallaahi eessa feeneeni biyya namni miidiyaa kun oduu isaanii huffee gaafa ijoolleen Su'uudii dhuftee karatti waan hin taane Su'uudii keessa seensifteetiniin qabamtee ajjeefamtu, qabamtee maali ta'u, sagalee taafi duu heda, sababa akkanaati, biyya akkanaati, markaza hundarratti, garee hundarratti, bakka hundarratti jedhan. Yoo ijoollee warra Amaaranii keessaa, ijoollee warra soddaa keessaa takka daa'imman taatee, guddoo taatee, waa tokko irra ta'e jedhan, bakka Oromoo kanatti yoo dhaabbatan, wallaahi hundumti maali Oromoon tuni? Ani ka jedhu, ka wal nyaatu nuhi, ka wal qeequ nuhi, ka wal ajjeesu nuhi. Maal taateree warri soddaa harka naqattee isaanuu waliin galanii, isaanuu waliin tahanii? Ka bulchu mootummaa isaaniitiin akka feene isaan goona, akka feenetti isaan raggaxna jedhaniiti. Wallaahi baay'isawwan ijoolleen Oromoo jala jala deemtanii jala jala viidiyoo isaanii guurtanii ittiin feemmassan, ittiin guddattan, inshaallah dhiinii Oromoo isin haa nyaattu. Ila lolaa taatee isin haa guurrattu. Wallaahi laziim, warri jala deemtanii achi taaptaabii godhaa fi ooltan isinitti hin dhaga'amu. Yeroo Wallagga akkasitti fixaa jiran sanii intalti tokko hangammaa sammuu keessaa na ba'uu dide, jechisii gochisii intala warra Jimmaati. Maal jettee? Wallaahi laayivii gubbaa jirra. Ilaa ammaa dagachuu dadhabe laayivii san ol baatee maal jettee? Abiyyitu jette, Abiyyitu wal isin nyaachise, Abiyyitu wal fixaa jedhe, Abiy kushiinaa keessa deemee isin wajjin onni jedhe, ufumaa wal fixaa jiranii, ufumaa wal maalii godhaa jiranii jette. Yeroo ijoollee warra Wallaggaati gargaarsa waliin qabne tokko. Subhaanallah, dubbiin kun deemee deemee Jimma seene jecha. Maal jette? Arabni yoo mammaayitu beetanii, addunyaa dawwaara jette, addunyaa dawwaara jette. Har'a nu biraa, boru sin biraa. Har'a garuu Jimma keessaa nama qaqqaluu jalqabdee jirti Amaarri. Eenyutu qalaa jira? Amaaratu qalaa jira. Jimma keessa jecha. Dura Jimma keessa wanti akkasii hin jiru. Har'a garuu isaanillee qalaa jiran. Maaliif beeytanii? Oromoo bakka jirtu hundaa barbadeessuu barbaadan. Karoorri isaanii bakka Oromoon jirtu barbadeessuu barbaadan. Kana jechuun bar Oromootu hin rabbaane malee isinitti obboleewwan kiyya. Ijoolleen Arbaa Guuguu yoo beektan, gizee tokko yeroo ani yeroo an gale sani maal godhanii? Mucaa warra Amaarati. Mucaa Oromoo tokko kan cidha qabu sanuu fuudhuu hedaa ol kutanii suuqii keessatti osoo inni homaan barreessin rasaasa rukutanii ajjeesan. Warrimmaan Amaaraa kun bar biyya biraarraa nu bira galan. Yoo galanii maal goote ijoolleen Oromoo? Shawaan jenne, Salaaleen jenne, Arsiin jenne, maal jenne, walitti yaa'anii laal. Kan magaalaa keessaa gadi bahuu hin kutan, akka magaalaa keessaa hin baane, kan baadiyyaa hin kutan. Akkasitti yeroo san midhaan facaafamee haammamee xaafin, wallaahi hatta galabaa isaanii kan guuranii Oromoo kennan, Oromoo kennanii kan guban jalaa gubanii. Wixii isaan dhoorgan. Kan magaalaa keessaa gara bahuun dhabe, kan baadiyyaa gara magaalaatti bahuun dhabe. Harka mucaa sanii ixifii godhanii deeffatan. Nama meeqa ajjeesanii? Amma naannoo keenyatti warri soddaa kun sodarraa jechaadha. Wallaahi sodarraa Oromoo takka hin tuqan. Warri wal tuqaa jiru eenyu? Warra bosonaatii fi warra hojjettoota mootummaa sanuu Oromoo beeka. Isaanuma wal fixa malee akka duraanii daffaranii sanuu sodarraa hundisiituu takka takkaan ta qabeenya hin qabdus tan qabnes ta jirtu silaa afaan ofii xararragattee teette, tani qabeenya qabdu hunduu baatee kuun Adaamaa, kuun biyya isaaniitti galan. Laal, argite? Eenyu kana ka uf tuffachiisu? Oromumaa uf tuffachiisa. Warri biyya ambaa, warri TikTok irraa iyyan, warri miidiyaa irraa iyyan iyyuu malee, fakkeenyaaf jechaadha. Fakkeenyaaf ijoolleen kun sagalee qabdi. Asiin dura master planii eenyutu dhaabe? Irra guddaa ijoollee miidiyaatii fi ijoollee lafatti illee jirtu. Miidiyaan kun rasaasa caalu, ka afaan Ingiliffaatiin danda'u afaan Ingiliffaatiin, ka afaan Arabiffaatiin danda'u afaan Arabiffaatiin, ka Ingiliffaan danda'u Ingiliffaatiin. Akkasiin dura miidiyaan kun maal ta'e? Amma irraa mallaqa qofa irraa galfachuu ta'e. Biizinasii qofaaf ta'e. Duraan ijoolleen sagalee taati. Yoo Oromoon tokko waa ta'e sagalee taati. Amma garuu sagalee ta'uu dhiisan. Maaliif akka ta'e hin beeku wallaahi. Amma waggaa as aanaa kana sagalee ta'u bar miidiyaan rasaasa caalu wallaahi. Wanti master planii dhaabe eenyu? Ijoollee miidiyaati, ijoollee Oromooti. Bara baraan eenyu ka ajjeefamaa jiru, eenyu ka reebamaa jiru? Oromoodha. Ufi waggaa erga Abiyyi qabatee waggaa meeqa mee Oromoo meeqa kami wallaahi kan qabeenya irraa ari'ame, kan ajjeefame? Nama nagaa kana fuudhanii mana hidhaa seensisanii 100,000 kafali, 200,000 kafali, 50,000 kafali. Mana tokko ati mana kee tokko ka jaaratte nama harkaa diigaa baruma kanaa miti. Mee wallaahi yeroo Mallas jiru, Mallas dhugumaa mootii moototaati. Yeroo Mallas jiru hamma tokko dhoo'isan lafa jalaanii malee hamma tokko nagaa qabna jechaadha. Garuu amma. Kantiibaan magaalaa Finfinnee Oromoodha. Adaanech Abeebee. Mootummaan naannoo Oromiyaa Oromoodha. Shimallis Abiyyiin Oromoodha. Garuu ka du'aa jiru eenyu Oromoodha. Ka qooqaa jiru eenyu Oromoodha. Ka baqaataa jiru eenyu Oromoodha. An kana dhibu Finfinneen isaan jaaran, Shaggariin isaan jaaran tamii. Tam diigaa kam jaaran, ummata baadiyyaa, ummata naannoo biraa, ummanni bar seeran jiraataa jiru, ummata Finfinnee yookaan Adaamaa warra magaalaa qofa, warri baadiyyaa bar jiruu keessa hin jiru. Halkan warra bosonaati, guyyaa warra mootummaati. Wallaahi laziim ani akka garaana nyaatanitti yoo bilbilee, yaani bilbilee maatiillee haa ta'u, fira kiyyallee haa ta'u dubbadhu, wallaahi onneen na dhukkuba. Sodaa jechaadha. Halkan guutuu sodaan onneen isaanii guutamtee bulti. Har'a maal nu godhinnu? Har'a maal nurra ga'inna? Boru maal nurra ga'inna? Wallaahi maal zabanni akkanaa? Maqaaf mootummaan keenya Oromoodha. Silaa Oromoon akkana ta'uu hin qabdu. Kantiibaan magaalaa Finfinnee Oromoodha. Mootummaan naannoo Oromiyaa Oromoodha. Garuu haadhota Oromoo mee ilaalaa? Laalamee? Ka ajjeefamu, kan qalamu, kan loowwan isaanii ንዳ jedheeni bar ንዳ የጋላ ንብረት ነው። ደግሞ ጥንብ ሌባ ብሎ ይሳደባል። ማን ነው ሌባ? እናንተ ናችሁ ሌባ። እየሰረቀ እየነዳ ንዳ jedha የጋላ ነው ንዳ። ደግሞ ሌቦች ብሎ ይሳደባል። ሌቦች ማን ነው ሌባ? ሌባ እኮ እናንተ ናችሁ። እናንተ እኮ ናችሁ እየሰረቃችሁ። ማድሪ ወላሂ akkamitti akka isaan nama gubanii, wallahi lazim, yani baqa kan jiruu ofii jiraatu jiraataa jira, garuu baadiyyaa keessatti maaltu deemamaa jira? Maaltu uumamaa jira? Warri achi warri milishaan jedhanii warra garaa bicha, poolisii warra garaa bicha. Wallahi lazim, wallahi na dhukkuba yoo haadha yani haadha namaa akkanatti argan, abbaa namaa akkanatti argan, obboleewwan ijoolleen tun baras keessaa ilmaan kun ilmaan boru biyya bulchuu, ilmaan boru biyya bulchuu danda'u yoo guddatanii bakka ga'an jechaadha. Oromoon osoo wal qabattee, wallaahi osoo wal qabatte, warra soddaa kana barbadeessuu dandeetti. Osoo wal qabatte. Oromoon Itoophiyaa keessaa miliyoona meeqanuma irra baay'ata, garuu isaan maal ta'anii ከብዛት ጥራት jedhan sani. Oromoon afaaniin jettee iyyiti. Isaan garuu afaaniin cal'isanii wanti isaan dalagaa jiran. Wallaahi ijoollee teenya warri warra soddaa jala deemtanii kuni kana gahaadha. Siyaasan ala jira. Habibti isaan garee jaarratanii laal, garee jaarratanii harka lafa jalaatiin jiran. Harka lafa jalaatiin. Akka immoo iccitiin baafne waadaa seensisan laal. Hatta wallaahi warroonni amantiitu warri soddaa keessa jiran jechaadha. Harka lafa asiin dura garee telegiraamii takka akkuma tasaa na seensisan. Akkuma tasaa lakkoofsi sun kiyyaa miti, malaa haadha waatsaappii saniittu warra Amaaratii hin beekan. Lakkoofsa telegiraamii sanii lakkoofsaan obboleessa kiyya fayyadama ture. Ijoollee warra soddaa kan wajjin inni ka hojjetu bakka hojii. Ani akkamiin akka na galchan hin beeku. Hatta qeesiin jechaadha waan inni garee san keessatti haasa'u. Gareen sun nama meeqa qaba? Nama mileen akkas qaba, tokko tuqaa akkas wayii qaba. Wanti achi keessatti isaan dubbatan, wanti achi keessatti isaan mari'atan, wallaahi al'aziim an nama rimuuf na godhan beeku, rimuuf na godhan. Keessaa rimuuf na godhan. Yeroo akkasitti Wallaggaa ijoollee hedduu fidee seensisa jedhee nama tokkoma aadii godhe, wama san rimuuf na godhan. Laal argite, ani Oromoo ta'uu na beekanii na shakkanii hin beeku. Mee ijoollee hedduu gaafadhaa, ijoollee Oromoo ijoollee isaanitti dhiyaattu. Wallaahi waan isaan xanaxanan, waan isaan odoo isaanii ta'e bakka jirru dhabama godhan Oromoo. Ara ijoollee keenna, wallaahi laziim isaan jalan deeminaa. Ara afaan dandeettanii du'aayii godha. Waan biraa silaa bardadhabne homaa gochuu hin dandeenyu. Bakka warri amantii musliimas haa ta'u, amantii kiristaanas haa ta'u, amantii waaqeffatas haa ta'u, amantii peenxis haa ta'u, amantii keessan kabeetaniin yaa Rabbii Oromoo bilisoomsi jedha, yaa Rabbii kiyya ga'ee nurraa dhaabi jedha. Nuti bar nu bira hin geenne jenna malee bar ila zooree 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 nu hunda bira hin ga'a. Maatii keenya hunda hin ga'a. Dhiyoo tana isinitti immoo wallaahi mucaa keenya mucaa qaxalee daa'ima sabiyyii tokko ajjeesan waraana keessatti. Eenyu itti bite beeytanii? Oromumaa Oromoo itti bitee ajjeese. Mucaan ka poolisii maalii kana jedhan kana, humna maalii humnaa jedhan kana, wallaahi Oromumaa Oromootti bitee ajjeese mucaa sana. Mucaa kichuu jecha.